Anaa fi ijoollee tiyya akka naa taqabbaltuun fadhaa. Akkamiin godhee si taqabbalte? Naa taqabbaluu yaa'anii aayilaa siitii, ilmaan lameen siitii fi abbaa Akkam mana akkaan siitii. sii ta'uu feeta? Akkaanii fi naa eeyyamtee atis caalaa soddaa keetii beektee kabajaa namni walii qabu gootee fi inninis eessuma Anaa ijoollee. achitti gaa. La hojjumaan jiraanna inninis eessuma ijoollee tiyyaati jee kabajaa sii godhee atis kabajaa gooteef. An kabajaa Waan feete narraa xalabadhu siifiin godha. Siifi soddummaa isaatiif siifi kabajaa teessan takka illee hin barbaadu. Naa si deebistu kaa. Waan dhimma kiyyaan seenan ammoo afarsaa Ati bultii isaanii dargee isaa qabachuu La- dandeettu wanta Si dandeettu. gaafii maalitti dha jaarsaa jaartii jechuun bayii. Akkam jara kana jidduu baasa moo hin baasa Afaan gabaabaa. dubbatin gaafii kana dila kan goote kana isiif goote manaaf goote. Si godhe. Walumaan jirtanii bara Waliin dhugaa. Laa waliin gaafan. Akka shaksiif jaanna gaafadhu. Ati amma gabaabumatti keessaa Abakaattoo bultii caalaati moo? isaanii keessa. Ati abakaattoo caalaati moo? Ha abakaattoo Fedhee kamii ati? abukaattoo. Abakaattoo eenyuti? Caala isaa baqiyya. Waa'ee saahibu isaa achi lafa kaa'e. Abukaattoo illee haa Ati ta'u, ati haa ibsa ta'u. wanni dhageeffadhu osoo Akka saanuma Akka quuftu dhiiraa wallaahi dubbadhu. billaahi. Akka dhiiraa dubbadhu. Ati dhalaa antala akka dhalaatti hin kabaje. Na dhagee waan takkaan siima. Waan asin jedhe. Ati wanni bakka kana jirtuuf caalaa si bifee moolaa takka faara naa deebisi. Caalaa si abukaattoo isaatiif as teessa moo? Takkimiyaati. Moo moo dhagee sadaffaadha. Isii sadaffaa moo nagaya nu jiddu barbaaduudhaaf as ta'e. Abukaattummaa Maamman barbaachifnaan nagayaaf deema malee Abukaatoo. Dawaan obboleessi kiyya godhee fi ta caalaa adda ta caalaa jabtuun itti godhe obboleessi kiyya immoo akkanuma innaan olaal dammaqee galtaa waan basiidha ta obboleessi kiyya. Afarsaa. Eebii afarsaa eebii qaanyii akka kun. Hayyee kimiya. Ani kun manaa maanii waan kana hundaa'u keessa deemu jira akka bishaaniitti. Deemutti hin jirtu afarsaa kiyya. Hayyee dhugaa jirtu tiyya laafanaan dhugaa jirtu Siifiin kaaya. dhugaa jirtu laa lafa kaaya. Gurra gadi dhageeffadhu ilma dhiiraatti waan si jedhu. Siifiin kaaya lafa. Nutii kun obboleeyyan waan irra obbolummaaf walii goonee hojii nyaanne qoonqoo hojii nyaannee fi maallaqa naa kennitee kiraa manaaf irraa kafalee fi maallaqaan nyaadde anis sii kennuun ture yeroon harkaan yeroo ati harkaan qabne waliif kan waan akkanaa fa'aa irra caalaa dura teessee as banuun kun aybii maammad akkam. Sirraa qaanii caalaadha. Arra faradaan ta'e tokkoffaan maammad basuufaan sii baasu jira Caalaa mucaa caalaa mucaa kanatti ni zaabula mucaa kanatti. Faradaan ta'e Caalaa tokkoffaan. mucaa kanatti ni zaabun siin jedhe kimiya. Ati inni kophee miilaatti isin isaa bugaati miti Har'aas isaa ta'ee borus. Inni kophee miilaatti isin isaa bugaati. Dhageessa wallahi caalaa wajji walitti hin deebisu. Caalaan kophee Abboo obboleessoo Maqaa rabbiitiin. Mee maal akkaan sii godhu Abbaa beektaa? mataanii. Akkaan Ati akkam kabajaa si hin godhu beektu dhagee. Kabajaa hin beektu aadaa Oromootiin Abbaa hin beektu. mataan kabajaa. Namni.